Hello, nageenya gooftaa isinii haa baay'atu. Obboleewwan koo, akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessan? Obboleetti keessa jira, galata Waaqayyo, nagaa goote. Bakka jiraattan isinan yaade wayi isinitti himuu dhufe yookaan immoo wayi isinii mari'achuu dhufe dhugaa dubbachuudhaafi. Innis maali naan jedhaa, harma kanatti cabirrar jettee tan cabaarrartee jaartii waggaa meeqa fakkaatte? Jaartii jechuun baazaawwee kibriidha. Jaartii jechuun jaartii jaarsaati. Jaartii Mahammaduu. Maa kanatti dhufte jettu, nageenyi Waaqayyo isin haa baay'atu. Har'a kana natti tolee hin jiru. Guyyaa hundumaan namatti hin tolu. Guyyaa tokko tokko beektanii dibirbir nama godha. Mee isiniin isti mee isinii dhugaa dubbachuuf guyyaa tokko tokko, guyyaa hunda namatti hin tolu. Yoo isiniin jedhu, guyyaa tokko tokko bakka akkamitti isin jedhee isin dabbaru, isin jedheetuma bakka hin jiraa miti. Akkana isin godhee, akkana isin godhee, buna dhugeera, qursii nyaadheera, hirribaa ka'ee saamunaan fuula koo dhiqadhee, ilkaan koo dhiqadheera, Colgate. Garuu dhugaa dubbachuu fi natti hin taane har'a. Natti hin taane, nan ciisan naan hirribni na qabuu didee, dibbirtii ofii nutti bahuu dhufteeree ciisuu dhiiftee akkanaan hin jenne. Dhugaa isiniin jedha, baay'ee nama cacannaqa guyyaa tokko tokko. Maal akka ta'e hin beeku. Ani guyyaa keessuma guyyaa lammaffoo kana badaa koo sirrii naan dhufu jechuudha durumaanuu. Qodaana duubatti ilaalii naa gaafa Waaqayyo mana naa kennanis naman bareechadha. Akkuma fuula koo kanan anaan na dabbaraa, qodaa kana na duubatti ilaaltanii koototti kun sin dabbaraami. I'm so sorry ishee. Gaaf tokko tokko beektu akkamitti lafaa ka'ee nama dabbara, dhugaa Waaqayyo isiniin jedha. Akkamitti bakka digingir nama godhii, bakka akkanumatti maal akka ta'e naaf hin galle. Yeroo tokko tokko guyyaa lammaffoo kana sirrii naan dhufu. Guyyaa hooddattii kun maraattuun intalaa kanaan hin jenne, guyyaa hooddachuudhaaf miti, sirriidhuma naan dhufu, dhugaa isiniin jedha guyyaa lammaffoo kana. Na dadhabsiisaa, naa muummachiisaa, imimmaan ijaan na naqaa, bakka akkan na caccabsaa. Hin dhiqanne yoo jettan immoo, dhugaa dubbachuuf dhiqadheera. Yeroo tokko tokko sirrii naan dhufu, maal akka ta'e wallaale. Ni akka koo namni guyyaa guyyoota keessa, guyyaan hundumtuullee kan Waaqayyooti, dhiifama naa godhaa yoo natti aartanii, guyyoota keessa akka koo namni tokko tokko guyyaa lammaffoo kana jibbita yoo jiraattan harka quba naa baasa. Qalamiillee dibadhe, tifir qalamiillee dibadhe, naa dhiisuu nama dhiisuu dide. Maal akka ta'e hin beeku, dhugaa isiniin jira, guyyaa tokko tokko humti lafaa ka'ee na dabbara. Kanaafiyyuu mee hafuura dibbirtii kana narraa haa cabu. Isinirree warreen waan akkanaa keessa jirtanillee natti himaa, guyyaa tokko tokko immoo anuma bichaadhaan isiniin jedha. Mataan koo, rifeensi koo immoo firiizii naan taane garmaal. Mee walitti deemna, mee ofirraa xaxxaragadhee ofirraa babbareedeen mudannoo Ramadaana kanaa isinitti madhaa, waggaa kanaa haati madaamii mashiin na goote waggaa har'aa jechuudha, wajjin jirra. Waggaa kanaa jechuun yeroo soomana keessa achan jira waan ta'eef, mee waan haati madaamii na goote yookiin immoo waan ishiin surprise na gooteen isinitti himaa haa jedhaa na eeggadha. Obboleettii keessan bareedeen isinii dhufa, akkanatti didabbaramee immoo isinitti hin dhufu. Garuu dhugaa dubbachuuf yeroo tokko, guyyaa tokko tokko hin beeku, ani nama dabbara. Sinan jaalladha. Like tuqa, subscribe godha, leensaan baddeeni. Subscribe godha. Addisuun. Like tuqa, mi ችግር ijoo ijoo, wayyoo wayyoo wayyoo, kan Sumayyaa kaleessa argeen. Wayyoo, nan iyyaayyuu, haadha gibbii mana kana jiraan malee. Haati gibbii kee kana jirti malee uuu jedheen iyya. Maaliif jedhaa, viidiyoo Sumayyaa kalee argeen namni meeqa olaane gaariidhaan jannatti dhuftee sodaadhe. Yeroo tokko tokko beektanii nama sodaachisa. Akkuma galee dubbadhee, baay'inaan waan akkanaa kana namni keenya waan hin beekneef, ijoo ijoo ijoo, viidiyoo Sumayyaa kalee ilaaleen namadee inaaffaan na qabe jechuudha. Inaaffaa otoon Oromoo guddaa ta'ee jiraadhe. Nan dhiise san jechuu kee, I'm so sorry. Otooni dubbadhu haafu. Viidiyoo ishee kalee ilaalee kan Sumayyaan hanaayyuu mana hayyuu dhaqxee, mucaa sana wajjin mana hayyuu dhaqanii nyaata harkaa nyaattee, afaan hin beekanii uraageedha jettee, anillee waan akkanaa shawwadamu nan dhagaa afaan uraagiffaa. Sorry, funyaan akkanatti argachuu koo akkasiin hin dabbarre, qalamiidhuma natti urgaa'e malee waan biraa miti. Amman dibadhee dibbirtiin narraa badore. Ijoo. Kan Sumayyaa viidiyoo kalee alaalee isin mana hayyuu dhattee viidiyoo waraabde sana. Hayyuun koo miskiin, yeroo tokko tokko Oromummaan keenya beebu waan nu buusa. Waa'ee isaa haasa'uu hin dhufne amma garuu ani like 7000 wanta ta'e like bichaa iyyitaa hin jenne, ilaaluu hin jenne, like beektu, like kana beektu, 7000 waan ta'e bichaan like godheef 7000. Yaa Rabbii, 7000, 7000 maal ta'a namni 700 like nuu gootan warra Oromoo baasawwee haadha eebbaa, intala Tashoomaa Adabaashii kanaa, intala eenyuti dandeessu, hunda dandeessu tu lafumatti nu dabaltani tu nama YouTube hojjetaa hojjenna nu sadanu, haadha eebbaa, ana dandeessu, hunda dandeessu yookaan Maartaa. Ah, usak itti arabni usak usak kachara nu gootani, kachara zubaalaa nu gootani. Amma mee babbareennee walitti deebina. Mudannoo koo waggaa daqiiqaa hafte kana, mudannoo koo waggaa har'a haati madaamii wajjin mana tokkotti galla wayii mana tokkotti galu, jaarsa ishii hiiktee, baalukkaa ishii hiiktee dhuftee dhirsan irratti taatennaa sana isan sinitti maati dhufee waan ishii surprise na goote. Dhugaa Rabbii, waggaa kana keessa Ramadaan bor soomin hiikamaa jette siniifan hima. Deebi'ee amma wajjin amma kan biraatii walitti deebinutti maal godha? ወግቻለሁ፣ የድብርት መንፈስ ወግቻለሁ፣ ወግቻለሁ። ኬፍ ሚዮ ሚዮሳ ወላ ጉዱሳ ሚዮ ሚዮሳ። እኔ አልችልበትም። ፀጉር ማስተካከል ወይም ደግሞ ምንድን ነው የሚባለው ቅርሳ ቅርጽ ማውጣት አልችልም፣ አልችልም። Dhugaa dubbachuu fi rifeensatti ቅርሳ ቅርጽ baasuu hin danda'u, hin beekusi. Ani kanan godhadhu seetanii, ani nan godhadha akkana isinin xaqqasa qaame isinin xaqqasa astiitti irra hin deebi'a. ኬፍ ቆንጆ ና ምኞ ምኞሳ ጉሉሳ እንዴ ምን ሆናችሁ ነው ዝም የምትሉ? ኧረ በእውነት እንዴ ምንም ምንም አይልም፣ ምንም አይልም። ቆንጆ ነው። አዎ ቆንጅዬ ነኝ። Haasumaanii oduu kootti isinii fufaa. Lakki, waan hin bare wayya waan hin bariin waan namaa uffati namaa maalti maal hin beekne maali jedhu, waan hin beekne wajjin maaltu na rakkise? Akkanumatti taa'ee hojjennaa sabnu toshadhee namni afura dibbirtee ofirraa cabsee isinirraa cabsee rifeensa koos freeze godhadhee isinii deebi'e mitiire. Sarbaa sun immoo qonjoodha. Amma gaa sintu na fuudhamu nan isin irratti qereqqeramu akkana taa'e. Akkanatti han bari ani, bakka akkanatti han bari malee ani isa ol dhaafaa sana hin barre. Istiin amma kora gara fuulduraatti. Eeshi, amma itti isinii fufa haasaa kootti. Jaartiin maal of tottoshitii nurratti hin jedhin, of tottoshiitee maan bahin dura. Ayi, isaan biratti of tottoshee michi giraalle. Nageenya, araarri, jaalalli Waaqayyo isin haa baay'atu. Akkam jirtu, kabajamtoota dhaggeeffattoota maatii Soorsaa YouTube? Akkam jirtu, maatii Mooneerraa? Akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessan hin jirra? Jaartiin keessan galanni Waaqayyo haa ta'u, obboleettii keessan isinii jira. Habiiboche, baganaa jiraattanii. Madaamii, haati madaamii waan na gootin isinitti hima. Dhugaa dubbachuu fi warra isin irratti hin baay'isu hin ga'a. I'm so sorry, na duubattumaa laalinaa ishee. Ishee olii gallee. Maal na goote isinitti fakkaata? Yeroo tokko tokko warra Araboonni kun birrii akkanatti jaallatu nafsiitti. Maaliif naan jedha? Waa'ee isaanii isinitti hammeessuuf miti kan dhufe, isintu bira jira. Egaa ani biraa galee jedhee lafa lafee isinitti hin hammeessu. Birrii baay'ee jaallatu. Yoo meeshaan tokko cabe, "Damosa kee irraa muradha. Amman damosa kee fudhadha" isiniin jedhu. Yoo tsidaatiin tokko iddoo tokkoon qulqullaa'in hafee, "Maal jechuudha, qulqulleessuu dhiifte?" Yeroo damoosni dhufu birriidhaaf jettee of nyaatta. Birriidhaaf jetteeti, birrii bichaa ati kan beektu birrii fudhachuu bichaa isiniin jedhu yookiis nuun jechaa turan. Yookiis isiniin jechaa jiru. Mudannoon kun har'allee abbi tokko mudatee jira ta'uu danda'a. Baalatu jira, baala loomiitu jira. Gibbii keessa hin xaragneetti na caqacaqittiin immoo, dhugaa dubbachuu nama xaraga. Kara fuulduraan nan dhiqa, kara duubaatiin immoo baala loomii sana xaragee xaragee tan peestaalitti immoo naqinnaan jetti immoo dabashii. Hammaare hammaare asii geessiti baala iddootti gatan hin jiraa miti, garas. Gandaa sana keessatti dhaqi naqinaan jetti. Maaliinan immoo geessa immoo silaama peestaaliin fuudhinaan jetti, peestaaliin hin jira. Abeet dabaa, abeet dabaa, abeet dabaa, abeet dabaa. Maalinan keessa waan itti fruit bitan hin beektu miti. Kan itti fruit bitan sanaanan ammaaree qunnaa sana yookiin saaxaraa sanaan ammaaree isa keessa ispaaltii ce'ee dhaqee gannaqee deebi'a, dhaqee gannaqee deebi'a. Peestaalii yoon peestaalii zubaaraa ittiin godhan gurraacha guddaan sun hin jira mitiire. Yoon isa fuudhee isatti ammaaree baala sana hundumaa geessee dhaqee qoshasha mucaa kootiif jedhee sagalee qaqqabadhe, dhiifama naa godha. Dhaqee achitti gatee peestaaliitu dhuma. Dabashee argitanii haadha madaamiiti bee dabni amma kana ga'u. Ayyoo haadha koo, waan isheen na goote dhugaa isiniin jedha. Otuma akkasitti jiruu gaafa itoonni hin qullaa'in guyyaa lama lamaan hin qulqulleessa. Bicuu ishee har'a lafatti harceera taana yeroo qilleensa qabu tokko tokko hin jiraa miti baalli kaa'oodhe. Qilleensummaa caalayyuu immoo bishaan yeroo inni dafee obaasuu dhiisu baalli sun irraa harca'a. Maal na gooti? Naan lolti baay'ee. Damoosa kee muradhaa, loomii kana bishaan hin obaafne, loomiin kun hin goggogee, maal ishoo ta'ee muradhu har'aan jiraan. Maafi mushkilaan aadiin jiraan. شو فلوس هذا، فلوس فلوس، كل يوم فلوس، انت قال كل يوم فلوس akkana hin jedhaan. Amuma beekun itti darbadha rabbiif. Har'as boris maal birrii birrii naan jettaa, fudhadhu dhimma keetiin jedha. Ituman akkana jedhu baarza intini wayi fidanii dhaabanii biqilaa sanallee maal akka ta'e hin barre hin goggoge. Hin goggognaan maal na gooti? Baangaaliin hin jirti, sarratanyaa kan bira. Baangaalii wajjin hojjenne, kophaa koo miti. Kan isheen isheedhaaf dhaabate barrii dura qabatee jira. Kan kee maaliif gogi? Ani ji'a kana birri ji'a kana siif hin kennu. Ishee miti beekannaa kennu, intala ishiiti. Mana ishiitti dangala malee, mana ishii jirra malee intala ishee wajjin. Anumaa fi maazariidha, ijoollee koo jechuudha. Maazariidha kan akkana na godhu. Yookiis isinii abbitee fudhadhee saraatinyaa koo kan caqacaqu maazariidha. Damosa kee ji'a kanaa hunda isaan fudhadha malee siif hin kennu. Maaliif bishaan obaasuu dhiisteetu hin gubatee shaakiltiin sun? Barahaa Dubaa hin beektu warra ammachi jirtanii. Akkana na gochaa turte haati madaamii. Fudhadhu kaa birriin jedhan, dhimma keeti fudhadhu hin jedhan. Osoo mana akkana jedhu inni osoo mana caqacaqxuu naan hoddi. Waliin hoonna mana tokko keessatti, dhugaa dubbachuudha waliin hoonna. Ani zim jedhu, isheen zim jettu, akka bineensaatti wallaallan manuma tokko keessatti. Hin jaalladhu, maal akka ta'e hin beeku, nan jaallattu isheenis. Madaamiitu na jaallata malee. Sarratanyaa ishii miti, kan ishii baangaaliidha sinii galee. Dubartiidha jechuudha hin jirti. Ishee wajjin immoo nabsiidhaa wal jaallatu, mana tokko bulu, manyitaa tokko kee waan sin garramu. Manyitaa tokko kee jechuudha. Ishii waggaa 8 achi turteetti. Jedha jette kaa waggaa 8n ture jette. Akkam akkam na godha. Akkam naasaa jiraam bagbaaqa taa'itii seeraan haasa'e. Haadha soddaa ta'uu ka'ee mucaan koo fuudhuu ka'ee isin hin agarre malee. Ishiin jaalala kee abaatee dhugaa dubbachuu manyitaa ishee keessa iyyuu hin bulti, wal jaallatu. Afurri isaanis egaa tokko. Ani maal akka ta'e hin beeku, ana na dhiibu, xiqqoo ishee na dhiibdi. Waan itti shaayii dafii na dhowwite. Yoo viidiyoon kun isinitti tolee irra deebii yeroo biraan hojjedhuttani, yoo like dhuma 500 kan ishii shanan qubee lakkoofsa shan kana zeeroo zeerootti dabaltee irra gootanii seeraan kan biraallee isinitti hima. Seeraan yoon jedhu ammallee seerumaa hin dubbataara. Muluu isaarraa ka'ee akkaataa isaan na godhan illee isinitti hima. Dhugaa dubbachuuf waan itti shaayii dafadhurree na dhowwaniiru mana sanatti. Birciqqooma itti shaayii dhugurree na dhowwataniiru. Dhugaa Waaqayyoo isiniin jedha. Achumaan maal gootii? Ramadaana keessa kaa'atu waliin hoonnuu, isheen naan oodaan ittiin nan oodaa. Ani yoo madaamin na waamte dhaqee nan hojjedha. Nan ergama. Sanaachitti manyitaa kootti deebiin uffata tokkosa. Wayin silkii ilaala, uffata tuskii fixeera taanaan. Utuma akkana jedhu waliin oonnaa, innaa sa'aatii 10 ta'e immoo geemaatii hojjechuu seenti kushiinaa jaartiin. Geemaatii kan hojjetteetu ashaaroo maa fakkaatu kana guggubdeetu hojjetti. Anatu geessa rigetti. Anis kushiinaa jira, isheenis kushiinaa jirti. Anis kushiinaa madaamiin jajjan hojjedha. Isheenis kushiinaa jirti, sararatanyaa ishees kushiinaa jirti. Waliin dubbifnu. Dhugaa Rabbi isiniin jira, kun dhugaan dubbadhe maa biraatiin nuun dhufe yoo sobee dhugaa. Kun ilaan ifeeyyu kun isinitti mul'atu dhiisaa ishee. Asuma akkana jedhuutuma waliin oonnuutuma maal jennu, Ramadaanni dhumatee borumtaa isaa dhumatee hiikkata. Har'a galgala maal na gooti? Naan hoddiyyuu malee immoo ijoollee na waamsistee, ijoollee madaamii natti ergitee, "Koottu nyaata kana warra eebeluu geessi, koottu nyaata kana ergeessi," naan jetti. Inuma naqee hojjedha. Nan dubbistu, akka malee na laalti. Yoo mana seeni bashkaaraan akkana gootee bashkaaraa jennu silaa ija isaanii haa baduuti. Waan isaan nuun jedhan hundi keessanuu beektu. Otoo isaan akkanatti rrrr gootee na gubduun paaspoortiin koo naa dhufuuf ji'a tokkittii tafe asaaddasuu geessee tan ji'a 3 ture ejensiin Dubaay. Bakka nan cannaqame, galuu akkamittan gala, paaspoortii hin qabu, galuu akkamittan gala, birrii amma kanaatti baasee paaspoortii asaaddasee nan hojjedha malee. Eshi immoo biirootti deebi'ee hojii kan biraa geeddaree hojjedhu. Biirootti deebi'e immoo siqaayii biiroo kaleessa keessaa dhufeen gizee lama naqee achi taa'e. Ammas achittan deebi'a ani tare Tashooma maal wayyaree? Gali malee Tigisti siin jiraachisadha soorsaan immoo si. Ani si jaalladhee du'uufani jedha. Ani gubadhe abiddi natti qabateera. Dhugaa Waaqayyo siin jedha. Ani ciinca'e jedha. Ani achi keessa achi bakka sadiitti gubadhe. Waan itti shaayii danfifadhu dhabeen na gubu. Waan itti shaayii dhugu dhabeen na gubu. Jaartiin nan jaallattu na gubdi. Ani paaspoortiin koo asaaddasee birrii koo amma kanatti baasee nan gala mana hojjedhan jedha sammuun koo na fanadda'uu ka'e. Otuma kana keetti cinqatima kana keessaan jiru ramadaanuma keessa Waaqayyo na gargaare paaspoortiin koo qaniisaa gaafa asaaddasamee naa dhume dhaqee fudhadhee tan maaliin godhare ayyaanni bori jette surprise ajaa'ibaa. Ay madaamee, ay maammayyee, ay maamiyyoo, ay yaddoo, yaddoodha miti Arabiffa yaddoodha miti akkoo ay yaddoo, yaddooyyee, yaddoo, yaddoo, yaddoo immoo yaddoon kana ishee surprise na gootetu nama isinitti mila hin fanaddaatu. Hin fanaddaatu kolfa dhiiftanii yoo shaayii danfisaa irratti maal shaayii danfistuu isaatii kanallee yoo ruuzii miicaa jirtan ruuzii miicaa yoo immoo galgala shoorbaa hojjechaa na laaltan shoorbaa keessatti qaata mataan gadi lixxanii gammachuu kee baatanii gochaa isheen naagu madaamii moo yaddoo moo akkoo moo hayaat moo hayaat jechuun Amaariffaa miti akkoon hayaat yaddoo yaddoon Arabiffaan yaddooyyee waan ishiin naa goote surprise ajaa'ibaa hin galtotte. Ramadaanni bor xumuramaa jette birrii meeqa onaa kanatti gaariidha. Birrii 3 yookiis dinaara 3 biyya sanaa ayyaanaaf jettee naa kennite sarraatanyaa ishii kasheeteeti caammaa bittee paantii bittee fi dhugaa Waaqayyoon isiniin jira marma tokko hojjennaa bar marma tokko. Caammaa bittee fi baangaalashiidha. Baangaalashiin sun waggaa 8 turte heerumsiifattee akkoo akkachi argitee achi taa'arte jaartiidha isheen. Isheedha caammaa bittee uffata bittee kaalsii paantiin hin hafne gutichaan illee hin hafne kolkolleedhuma malee wanni harkatti hidhatan illee hin hafne bittee fi anaa fi astaghfirullahi rabbil alamin dhiifama naa godha amantaa musliimaa keessa warri jirtan amantaa keessa yoon astaghfirullahi amantaa keessan tuqee qinaatii wayii isinitti fakkaate I'm so sorry በዛው ግቡ ጎረ sorry yoo jiraate maalla goote anaa fi hin jirti gaddaama kan biraa saratanyaan kan biraa sorry maqaan isaanii Lugaandaa isheen makiinaa oofti ani isheen immoo wal jaallanna sirriitti wal jaallanna waan hundumaa isheettan dhuskee kennadhe isheen naa bitee dhufa waan bishaan ta'e waan uffatarree naan bittu sobadhaan bichisiifanne bishaan ta'e asiirrii waan dhugamu juusii minaamini kana ta'e ittiin kennadha naa bitti birriitti kennadhe isheedhaallee birri 3 kennite yaddoon anaallee dinaara 3 Dubaayii naa kennitee ayyaana kanarratti tizitaa ወይ tuwwistaa guddaan qaba. Ayyaanni kun anaafi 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 anaaf ayyaana ajaa'ibaati. Okay, are you okay? My ሀቢቦች ሰው subscribe፣ ሰው like፣ ሰው share مافي مشكلة. Okay, my ሀቡቦቼ akkanatti haati madaamii akkas na goote. Waa'ee shaayii itti danfifachuu, birciqqoo na dhowwachuu, mana sana keessa immoo attamitti jiraataa turte, waggaa meeqa hojjette yoo jettan isinitti minyaa'e like naa godhaatii comment naa barreessaa isiniifan deebisa. My ሀቢቦቼ, my ሀቢቦቼ irra galee akkana akkana na godhu waggaa irraa yoo nama taan ganna cabe. سوي هذا إن شاء الله لا تسوي خلي إن شاء الله أنت أنا كلام كله إن شاء الله إن شاء الله شو إن شاء الله okay شو مدام شو كلام أنت بعد أنا شو maal siin jedhure maal sitti deebisu okay እሺ erga siin hin jenne maal sitti كله إن شاء الله إن شاء الله ትዕግስት سوي تعالي كسلي إن شاء الله ትዕግስት سوي هذا كده سنن barana garuu barri hin dhufee wanni hundumtuu hin darbee ergan galees wanni na mudate hin jiran argitanii dhukkuba na mudate Iyesus Kiristoos yookiis uumaan keenya faxaariin keenya maqaan isaa bara baraan haa kabajamu yoonaan na gahee guyyaa har'aan na gahee guyyaa kanaan na gahee waggaa naanna'ee dhufuun na gahee waan an barreen gaddaa dabarse akkan taa'ee baran si wajjin haasa'u inni godhe maqaan isaa ulfaatu sinan jaalladha. Nageenyi Waaqayyo isinii haa baay'atu. Nagaan naaf turaa viidiyoo beekumaan dheeressee maal jennaan eeyyee waan isin jaalladhuuf dhugaa dubbachuu waan an biraan barbaaddan immoo barreeffadhaa wanna gaafattan na gaafadhaa tokko tokkoon isinii deebisa. I love you. Ciao, nagaan turaa.